raadiyoo sagalee oromooti. Raadiyoon sagalee oromoo torbanitti guyyaa sadii wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a torbaa haga torbaaf walakkaatti dambalii gabaabaa meetirbaandii 16 yookaan kiiloheertzii 17,850 irratti qophiilee isiniif dabarsu amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee oromooti. Nagaa fayyaan bakka jirtanitti isin waliin haa ta'u dhaggeeffattoota keenya kabajamu. Kun raadiyoo sagalee oromoo irraa qophiilee isiniif dabbudha. Har'i amajjiijaa bara 2014 raadiyoon keenya qophiilee har'aaf qindeeffaman isiniif dhiyeessuuf jedha. Qophiin keenya dhimma fayyaa irratti xiyyeeffates darabee isaa eeggatee isiniif dhiyaata. Dursa kan dhiyaatu garuu oduudha. Qophii addaas qabna. Keessummeessituu keessan har'aa Analisee Wadaajooti qamma garuurtan isin dabarsa. Akka mooltan aan oduu kan isiniif dhiyeessu dhaabasaa ol jiraate duraan dursa hangafoota oduu. Dr. Nagaasoo Gidaadaa siyaasa keessaa ala baasan. Baqattoonni Oromoo Kaayiroo keessa jiraatan guyyaa waraana bilisummaa Oromoo kabajatan. Baqattoota Afrikaa Tel Aviv keessatti mormii guddaa bahan. Wal-dhabdeen Sudaan kibbaa ammallee furmaatan argatiin jira. Amma oduu bal'inaan. Pirezidaantii Itoophiyaa kan durii kan turan Dr. Nagaasoo Gidaadaa hojii siyaasaa kamiyyuu dhiisanii akka ba'an beeksisan. Dr. Nagaasoon kana kan beeksisan torbaan darbe dura taa'ummaa paartii tokkummaa dimokiraasii fi haqaa yeroo dabarsanii kennanitti ibsa kennaniin ture. Dr. Nagaasoon akka ibsanitti kana booda paartii siyaasaa kamiyyuu keessatti qooda hin fudhatan. Xiinxalaa fi qeeqa siyaasaa garuu bakka fedhanittiyyuu kennuudhaaf qophaa'udha. Dr. Nagaasoon yeroo ammaa maanguddoo waggaa 70 akka ta'anillee himamee jira. Seera qaddacha mana murtii sadarkaa duraa cabsuudhaan adabbiin baatii 6 kan itti murtaa'e poolisiin federaalaa 1 ajaja pirezidaantii mana murtiitiin hiikame. Akka maddeen keenya Finfinnee irraa gabaasanitti miseensa poolisii federaalaa kan ta'e inspektar Haattamu Asaffaa Hagos abbaa seeraa waan ifatee fi seera dhaddechaa mana murtii waan cabseef abbaa badii ta'e hidhaa baatii 6 akka adabamu murtiin itti darbee ture. Haa ta'uti oliyyannoo poolisiin kun pirezidaantii mana murtii obbo Dassaalany Barheetti dhiyeeffateen hidhaa guyyaa 5 booda hiikamee jira. Dhimma kana qulqulleeffachuuf gara mana murtii federaalaatti kaalidataatti deddeebinee bilbilullee deebii argachuuf hin milkoofne. Gaazexaan Riippoortar jedhamu akka gabaasetti garuu poolisiin miseensa federaalaa ta'e kun hidhaarraa kan hiikame otoo oliyyannoonsaa murtiin argatiin akka yeroo hidhaasaa hin finneefi jedhamee jira. Baqattoota Oromoo Kaayiroo bara haarawaaf guyyaa waraana bilisummaa Oromoo haala ho'aan kabajachuu isaanii ibsan. Waraana bilisummaa Oromoo jabeessuuf kan oolu gumaacha maallaqaallee akka godhan beeksisaniiru. Oduun Kaayiroo irraa nu dhaqqabe dabalee akka ibsutti baqattoonni Oromoo magaalaa Kaayiroo keessa jiraatan amajjii 1/2014 walitti dhufuun qabsaa'ota Oromoo bilisummaa Oromoof wareegaman illee yaadataniiru. Sirna kanarrattis galii argamu keessaa harki 50 waraana bilisummaaf kan oolu gumaachi kan kenname ta'uun beekameera. Haala qabiinsa mootummaa Israa'el moruun baqattoota Afrikaa hedduun hiriira mormii bahan. BBC'n akka gabaasetti hiriirtonni kunneen keessaayyuu seera baqattoota seeraan ala biyya Israa'el seenan ittiin masakuu fi adabuuf ba'ee balaaleffatanii jiru. Seerri kun akka ibsutti baqattoonni seeraan ala biyyattii seenan murtii tokko malee waggaa 1 akka mooraa baqattootaa keessatti hidhaman kan taasisudha. Dhaabbileen mirga namoomaa falmanis seera Israa'el tumte kana qeeqanii jiru. Baqattoonni hedduun isaanii Sudaanotaa fi Eertiraanota ta'uunillee gabaasamee jira. Wal-dhabdeen Sudaan kibbaa lubbuu namoota hedduu galaafatee jira. BBC'n akka gabaasetti lola gidduu kana keessatti jeneraalli mootummaa maqaan isaa hin himamne tokko ajjeefamee jira. Yeroo waraanni Sudaan kibbaa keessatti haalaan hammaatee jirutti qaamoleen mootummaa fi mormituu Finfinnee keessatti wal arganii jiran otoo walii galtee tokkorraan ga'in jiran. Pirezidaantii Sudaan kibbaa Salvaa Kiirii fi ittaanaa isaanii kan turan Riik Machaar yeroo duraatiif wal arganii Finfinnee keessatti waliin dubbatanis haga ammaatti murtii tokkorra otoo hin ga'in akka jiranillee beekame. Pirezidaantii Sudaan Omar Al-Bashir immoo gara Juubaa deemuudhaan wal-dhabdee biyyattii keessatti uumameef fala barbaaduuf akka jiran sabaa himan mootummaa Sudaan dubbatee jira.
agayonat yotikate namot kumatoko ola kajefaman himamejira kanen kuma ibalama olta animo bukani akajiran gabafa mira sudan kibba warana bara era boda bara kuma lama fudatoko biliso mushi kayadatam odusati kanaf amnu kanma gara kopya fetin sindebisa Kopi Faya Hawasa. Kopi Faya Hawasa, Radio Segale Ormura, Turbaniti, Siatok, Uyawit at Hasini Darbu, Ahmad Yata. Dibedukwa Shukara, Matadure Haraki Satilal. Kan kopi ses ni des, ana lensa ringkati. Ogeston ni imma egum safaya hawasa, lukubota namni ofin ofitte fidu kesa, lukumni shukara isatoku akate, yeroba ye erede debe ni dubbatu. Gursa barbaachisus kara dandaame hundaan kennaa jiran. Dhibeen dhukkuba shukkaaraa kun maaliif akkas ho'ee dubbatama yookiin hawaasni barsiifamu kan jedhu tarii gaaffiin hin dhibu. Dhibeen shukkaaraa jedhamu kun maaliif yaaddessaa fakkaatee mul'ataa jira? Dhibeen namarraan geessisuu maali? Akkamiin irraa of eeguun danda'ama? Yoo akka tasaa dhibee shukkaaraa kanaan qabaman ta'es akkamiin irraa of fooyyessuun yookaan akka namatti hammaata hin deemne gochuun danda'ama. Dhukkubi shukkaaraa kun hoo gosa qabanii gosa meeqa? Walumaa galattuu dhibeen kun akkamiin qaama namaa keessatti uumamaa deema? Shukkaarri qaama namaa keessatti baay'achuudha moo qaama keenya keessa kan shukkaaricha geeddaru miidhamuurraa dhibeen kun nama mudachuu danda'a? Gaaffii kanaa fi kan kanaa wal hidhatan qophii keenya har'aa kana keessatti gaggabaabsinee ilaaluu yaalla. Dhukkuba shukkaaraa jechuun maal jechuudha? Dhukkubni shukkaaraa dhibee gosi shukkaaraa glucose jedhamu dhiiga keenya keessatti baay'achuurraa kan namatti dhufudha. Shukkaarri kunoo akkamiin dhiiga keenya keessatti baay'ata? Baay'inni shukkaaraa qaama keenya keessaa inshuliinii kan jedhamu kan qaamni keenya uumamaan of keessaa burqisiisuun to'atama. Inshuliinii kan jedhamu kun ammoo qaama keenya keessatti rajiijii yookaan paankiriyaas keessatti qopheessama. Egaan yeroo inshuliiniin jedhame kun qaama keenya keessatti shukkaaricha irratti hojjechuu dhaabu dhibeen shukkaaraa kun nu mudachuu eegala. Inshuliiniin qaama keenya keessaa burqu akkamiin shukkaara nyaatarraa arganne irratti hojjeta? Qaamni keenya socho'uuf humna isa barbaachisa. Deemuuf, ka'anii dhaabbachuuf yookaan ijaajjuuf, fiiguuf, gad jedhanii ol ka'anii waa hojjechuuf, baachuuf, harkisuuf yookaan dhiibuuf sochiin guyyuu irra oolu hundi qaama keenya keessaa humna amma itti baasnu qabna. Garuu humni sochiin kun nu gaafatu wal caaluu danda'a. Humna kana inshuliiniin qaama keenya keessa shukkaara qaama keenyaa keessa irratti hojjetee akka shukkaarichi gara boba'aatti jijjiiramu taasisa. Boba'aa yeroo jennu akka peetiroola konkolaataa jechuu miti. Garuu akka shukkaarichi qaama keenya keessaa gubatee gara humnaatti jijjiiramu taasisa jechuudha. Kanas mee yeroo calluma jettanii bakka tokko yeroo dheeraaf ta'aa turtan qaamni keessan akka riphuu yookaan diilallaa'u fi yeroo fiigdan yookaan jirjirtanii deemtan qaamni maaliif akkas hin ho'u yaada? Yeroo fiignu
جرجر تير رجر رو را يوكان هجي هم نانو غافتو دلغنو قامنو نوها يرو كانت انشولينين قاما كينيا كيسا شكارا قاما كينيا كيسا غوبي غربي فبوبا قاما كينيا سوچو ست جيد دراجر جيچودا كان يو شكاري قاما كينيا كيسا غوبچو هندن دن فا كينيا هجي هم نا هيد دور رتي كان يو نوتي بوبا هنجر يوكين شكاري قامني كينيا غبوفي kan nuti nyaata yookaan dhugaatii irraa argan walgitu dide dhibeen kun nu mudachuu danda'a. Kana jechuun shukkaarri nyaata keenyarraa bifa adda addaan guyyaatti argachaa oollu kan qaamni keenya gubee of keessaa baasu caalee yoo argame shukkaarri hedduun qaama keenya keessatti kuusamaa deema jechuudha. Yeroo kana inshuliiniin jedhame shukkaara qaama keenya keessatti kuusame kana caccabsuu yookaan jijjiiruu yookiin to'achuu dadhabaa jechuudha. Yeroo kana kuusamni shukkaaraa qaama keenya keessa baay'achaa deema. Nyaata shukkaarummaa qabu ofirraa hir'isaa kan jedhamuufis sababni inni guddaan akka shukkaarri kun qaama keenya keessatti heddummaataa hin deemneef. Gosni shukkaaraa kunoo meeqa isa kamtu irra fayyaa keenyaaf yaaddessaadha. Gosni dhibee shukkaaraa lamatu jiran gosa tokkoffaa yookaan type 1 fi lammaffaa yookaan type 2 jedhamu. Gosa tokkoffaa yookaan inni type 1 kan jedhamu dhibee dirannaa lilmee inshuliinii nama barbaachisudha. Kana jechuun qaamni keenya inshuliinii shukkaara sana ittisu yookiin caccabsu yookiin gubu gaaha waan hin arganneef inshuliiniin dabalaa bifa dirannaa lilmeetiin kennamaa jechuudha. Namni dhibee shukkaaraa gosa tokkoffaarra jiru yookiin kan dhibeen kun argate lilmee inshuliinii guyyaatti yeroo ajajameef eegee dirachuu qabaa jechuudha yookiin waraannachuu qabaa jechuudha. Kan yoo lilmee kana hin diratinii yookaan hin waraannatinii dhukkubni shukkaaraa kun hammaachaa deemee balaa caalurra nama buusuu mala. Gara wallaansa addaa barbaaduttis geessaa jechuudha. Gosni dhibee shukkaaraa inni lammaffaan kan lilmee inshuliinii dirachuu hin barbaachifne dhibee shukkaaraa gosa lammaffaa jedhamudha. Dhibee kana nyaata yookaan dhugaatii shukkaarummaa of keessaa qaban irraa of eeguudhaan to'achuutu danda'ama. Yeroo namni dhibee shukkaaraa gosa lammaffaa yookaan type 2 jedhamu kanarra jiru sochii qaamaa adda addaas ta'e nyaata keenya guyyuu keessatti kan shukkaarummaa of keessaa qaburraa kan yoo of eegne dhibee shukkaaraa akkasii bakkatti to'achuun ni mala. Dhukkubni shukkaaraa kunoo dhugumaan yaaddessaadha. Fayyaa keenyaaf akka maddeen ragaa qorannaa fayyaa adda addaa ibsaa jiranitti uummata Awustiraaliyaa keessaa warreen umuriin isaanii waggaa 25 ol ta'e harka 100 keessaa harki 7.4 dhibee shukkaaraa akka qabaatantu himama. Kana jechuun fakkeenyaaf lakkoofsa uummataa biyyicha keessaa miliyoona 20 ol ta'a. Jedhamee herregamu keessaa namoonni 100,148 dhibee shukkaaraa kanaan qabamanii jiran jechuudha. Balaa dhibee kanaas yookaan yaaddessummaan dhibee shukkaaraa kun akkuma umuriin dabalaa deemuun hammaataa deema. Fakkeenyaaf lakkoofsi namoota umuriin isaanii waggaa 35-45 ta'an baay'ina uummataa biyyichaa keessaa harka 100 keessaa 2.5 kan ta'an dhibee shukkaaraa kana qaban. Kana jechuun guutummaa uummata biyyattii keessaa miliyoona 22 ta'uun himamu keessaa namoonni 50,000 ol kan umuriin isaanii 35-45 ta'e dhibee shukkaaraa kana qabu jechuudha. Akkuma kana kan umuriin isaanii 75 fi ol ta'an 100 keessaa harki 23.6 dhibee dhukkuba kanaan yookaan dhibee yaaddoo shukkaaraa kanaan qabamanii jiran. Kanaaf akkuma umuriin namaa dabalaa deemuun dhibeen dhukkuba shukkaaraa kunis dabalaa deemaa jechuudha.
kanaafis ogeessitoonni fayyaa akka guyyaatti yoo xiqqaate yeroo gabaabaa fillee taatu sochii qaamaa adda addaa goonu nu gorsan. Keessattuu kan maallaqa homaa nama hin baasifne guyyaatti deemsa miilaa daqiiqaa muraasaa fillee taatu gochuun akka nama barbaachisu yeroo hedduu irra deddeebi'anii gorsa barbaachisu kennaa jiran. Gosti dibee dhukkuba shukkaaraa olitti ilaalle qaama keenya keessaa maal miidhu? Miidhaa isaan geessisanoo wal caalaa? Gaaffii kana kan deebisan torbee dhuftu ilaalla. Hagasittuu nagaan nuuf tura. Qophiin keenya adda ammoo waa'ee bu'uura miidiyaa madda walaabuu kan lallatudha. Obbo Fiqaaduu Magarsaa dura taa'aa boordii waldichaatii gara qophii kanaatti dhiyaadha. Raadiyoon sagalee Oromoo amajjii tokkorraa eegalee dambalii gabaabaadhaan kallattiin gara biyyaatti sagantaa dabarsaa jira. Reediyoon kun eegallisaa hojiinsaa akkamitti hojiinsaa jalqabee dhaabni kun immoo akkamitti hojjeta? Baay'ee fayyaa ta'e tokkoffaa carraa kana naa kennuu keessatti sin galateeffadha. Wanni kun kan itti eegalee tokkoffaa miidiyaa kan jedhu kan saba himaa uummata Oromoo kan jedhu kanaan of danda'e nu barbaachisaa kan jedhu tokkorraa kaanee kana waggaa xiinxallee tolaallu immoo isa booda immoo isa bulchuudhaaf masakuudhaaf wanna kana immoo ijaarsa tokko nu barbaachisaa yookaan institushin kan jedhu tokko kanumarraa ka'eeti namni Oromoo beektonni adda addaa profeesaroonni dooktaroonni seera kan beekan amantee warra dhala namaatiif morman akkasumas yuuz organizeeshin kan jedhaman fi karaa adda addaa walitti dhufnee too haasofnee ijaarsa kana ijaarraa kan jedhutu iyyuu dhufee achi ijaarsi kun kan madda walaabuu miidiyaa faawundeeshin kan jedhamu kun erga ijaarramee booda isa bulchuudhaaf immoo board of directors kan jedhutu iyyuu jira kana kan bulchuu board of directors kun ummataan warra miseensota ijaarsa kanaatiin ijaarsi kun non profit organization jedhama biyya Ameerikaatti. Maal jechuudha kun maal jechuudha akkanatti ijaaramu jechuun? Akkanatti ijaaramu jechuun tokkoffaa seera biyya Ameerikaatti non profit organization qaraxa malee gibira hin kaffalluu jechuudha. Lammaffaa immoo boordiidhaan bulaa seera biyya kanaatiin seera isaaniitiin bulaa jechuudha. Boordiin kun akkamitti hojjeta? Akkamitti jaarmiyaa kana gaggeessa? Boordiin kun kan filatamuun warra miseensotaatiin waggaa lamatti yeroo tokko filatama. Waggaa lamatti filatamee isa jalatti immoo kan jiru executive director kan jedhu qaba. Executive directoriin kun boordii kanatu iyyuu filata. Isa jalatti dhaabota adda addaatiitu jiru. Ijaarsa kana kan geessan guyyaa guyyaadhaanii joornaalistoota qaba. Karaa tokkoon immoo warra administireeshinii warra kana bulchan qaba. Miseensota kan ittiin filatu qaba. Wanna baay'ee qaba jechuudha. Boordiin garuu namoota adda addaatiitu iyyuu akkuma jennee profeesarootatu keessa jira, meedikaal dooktariitu keessa jira, seera warra beekantu keessa jiru, amanteedhaanis akkasumas warra dhala ilma namaatiif falman faatu keessa jira, warra yuuz organizeeshiniitis keessa jira jechuudha. Amma jaarmiyaa kana na ijaartanii qabeenyummaan isaa kan eenyuuti? Akkamitti amma qabeenya horattu? Qabeenyi horatame kun immoo kan eenyuu ta'a? Qabeenyi isaa kan dhufu uummata Oromootirraa. Kan ittiin ijaarrameefis uummata Oromooti. Uummata Oromoo keessatti warra diyaasporaa biyya alaa jiran kun irratti marmartaniitu akka ijaarsa kana utubanii
barbaanna miseensota qaba miseensota kanattuyyuu bulchaa isaan filatamuu jechuudha. Kana malee immoo karaa biraatiinis kan gargaarsi yoo argame maaliif gargaarsi kanaaf kennamu kuni warri kennuuf kunis qaraxa malee akka seera biyya kanaatitti taaksi kan jedhamu taaksii san irraa bu'aafi jechuudha. Kanaaf yoo gargaaran karaa adda addaa bu'aa argatu jechuudha. Karuma isaaniitiin iyyuu walitti dhufeenyi walitti dhufeenyi boordiin kun yookaan jaarmiyaan kun jaarmiyoolee Oromoo adda addaa wajjin qabu akkamitti hordofama, akkamitti hojjata? Egaa jaarmoliin kanaan dura argitee miidiyaa kan hojjataa turanii kan adda addaatitti walitti dhufanii hedduudha isaanii. Isaan kun yaada isaanii kan qabatanis qabanii too kan dhufan jiru kan itti dabalames jiraa jechuudha. Beekumsa isaanii walitti fiduudha. Isa guddaan beekumsa isaanii walitti fidanii too ijaarsa kana masakuu danda'uudha. Muuxannoo ijaarsa akkanaa kana eessaa argattan? Akkamitti walitti fiddan? Muuxannoon kan argan egaa argitee hundumtuyyuu karaa adda addaatiin waa walitti dhufne kun karaa adda addaati argitee beekumsa adda addaa qabna. Profeesarri karaa mataasaa kan qabu qabaa. Oromoonni adda addaa karaa adda addaatiin muuxannoo adda addaa karaa barmootaa karaa miidiyaa amma dabarsuu kan turan joornaalistoota adda addaatiitu jiru. Isaan amma akka simbirtuu raadiyoo kan jedhu daandii ragabaa kan jedhanii warra Oromoo advokeesii adda addaa warra deemsisaa turan warra Maccaatu lamaa faatu iyyuu keessa jira. Kuni ka argitee muuxannoo isaanii kan qaban walitti fidaniiti kan ijaarsa kana ijaaranii akka ijaarsatitti kawwannoo godhanis jechuudha kan deemsisuudha qophaa'anis. Muuxannoo isaanii kana fidanii nutti dhufanii muuxannoon kun ka'amma fuulduraafis warri biraatis akkasumatti kan qabaatanuu jiraatan itti dhufanii ta'uu jechuu danda'u. Namni biraa yookaan qaamotiin adda addaa yoo sin qunnamuu barbaadan sin gargaaruuf odeeffannoo sinirraa argachuuf akkamitti sin argachuu danda'u? Yaa karaa adda addaa qabnaa. Tokkoffaa reediyoo qabnaa. Karaa reediyoo sanii kan himnus hin jira. Reediyoon kun qaama torbanitti guyyaa sadii darba. Guyyaa sadan kanatti kan dabarsu karaa inni dabarsuunis websaayitii qabnaa. Websaayitiin keenya Oromoo voice.org jedha. Sooshaal miidiyaas akkasumatti madda walaabuu miidiyaa faawundeeshin kan jedhu jira. Tiwiitaris akkasuma irratti jira. Silkii achirraa argachuu danda'u websaayitii saniin. Fuulduraafis immoo namni silkiidhaan bilbileetoo bakkeetti caqasu reediyoo kanas kan dhaggeeffatu irratti hojjechaa jira. Karaa saniin qunnaamuu danda'u karaa adda addaatiin namni akkuma wal beekunis immoo kan namni wal qunnaametoo walitti himuu danda'a miidiyaa kana biraan ga'uudhaan jechuudha. Ayyee obbo Fikaadu, ani gama koo gaaffii fideera. Tarii dhaamsi dabarsitanoo jiraate carraadhuma isiniifan kenna. Yaa tokkoffaa ka ijaarsi kuni madda walaabuu miidiyaa faawundeeshin kan jedhe kuni ambireelladha jechuun xilaadha. Isa jalatti wanna baay'eetu iyyuu jiru. Inni kuni ka ganaa itti guddataa deema. Uummanni Oromoo achi jalatti kan ijaaramatan kana irratti galmateetu akka wal dhaga'ee wal hubatee wajjin hojjechuu baree kan kana fakkaatu ijaaruu danda'a. Institushiniin keenya baduun isaa ka biyya keenyatti kanaan nu ga'ee. Kanaaf anakkana ijaaruudhaaf uummanni Oromoo hundumtuyyuu irratti dandeettiisaati walitti dhufeetu hojjechuu akka danda'u dhaamsan dhaamaa fi lammaffaa immoo uummanni Oromoo ollaasaatiinis wal baruu, nama isa jidduutti jirus wal baruu, wal beekuu, wal hubachuu danda'uudhaan reediyoo kana caqasuu akka isa barbaachisuun dhaamsa kennaa fi sadaffaa immoo beektoonni keenyas alas kan jiran biyya keessas kan jiran nutti siqaniitoo akka yaada isaanii nuu kennanii yaada isaaniittis uummata Oromootiif dabarsanii
warra ummata oromootiinis akka wal baranii beekumsa isaatiis akka beekumsa isaaniittis akka kennaniifin barbaada. Jaarsoliin keenyas immoo akkasuma beektoonni keenyas biyya kan jiran alas kan jiran gorsaanis yaadanis akka nu gargaaraniin gaafaddaa jechuudha. Kanarratti hundumtu keenyayyuu kuni dhaabni kuni kan ummata oromooti. Nama tokko nama lama yookaan warra boordii amma jenne kana qofaatiif mooti. Ummata oromoo hundaati. Ummanni oromoo hundumtuyyuu bakka jirutti irratti bobba'uu qabaa kan jedhuun qaba. Obbo Fikaaduun Bagarsaa, boordii madda walaabuu miidiyaa faawundeeshiniitti itti gaafatamaa yookaan dura taa'aadha. Hedduu galatooma gaafiif deebiin waliin gootani. Baay'ee fayyaa ta'eetis dhaabasaa na gaafachuu keetiif. Baay'ee ulfaadha. Anotuma nisitti ma jedhu. Anorma taate mal godhu har'a boreetu kana fide garaan kummoo si malee kunu har'as amma si dide anutuma nisitti ma jedhu kanorma taate mal godhu har'a boreetu kana fide garaan kummoo si malee kunu har'as amma si dide kunu har'as annan jira anga bidani kuba nyacha takasi dabe e malam fida kanan jira da utu jecha malo na karkarika taki sa karkarika malo na karkarika jala lakin ibam si saki ongale malan tisa malo na karkarika me malo sakarika me malo sakarika anamayu ton argu o mahin argu jala lakin natta edagu malo na karkarika me malo sakarika me malo sakarika Tantaa keenya dhaatoon xumuriin dura hodhuu xumuraan sin dhageessa. Pirezidaantii Itoophiyaa akka durii Dr. Nagaasoo Gidaadaa hojii siyaasaa kamiyyuu keessatti kana booda akka hirmaanne beeksisan. Dr. Nagaasoo Gidaadaa kan beeksisan dura taa'ummaa paartii tokkummaaf dimokiraasiif haqaa yeroo dabarsanii kennanitti ture. Seeraan ala dhaddacha mana murtii yakkuu fi cabsuudhaan kan himatame poolisiin federaalawaa tokko otoo adabbii isaan fixiin hajaja pirezidaantii mana murtiitiin gadhiifame. Kunis kan ta'e otoo liyyannoo isaa adeemsaa jiru barri hidhaasaa kan xumuramne. Kaayiroo keessa kan jiraatan baqattoonni Oromoo bara haaraaf guyyaa waraana bilisummaa Oromoo sirna haaraadhaan kabajatan. Baqattoonni Oromoo kunneen kana malees galiinsaa walakkaan waraana bilisummaa Oromoof kan oolu gumaacha maallaqaa godhanii jiran. Baqattoonni Afrikaa Israa'el keessa qubatanii jiran magaalaa Tel Aviv keessatti hiriira guddaa gaggeessan. Baqattoonni kun kan morman seera Israa'el yeroo ammaa baqattoota seeraan ala biyyattii keessa seenan waggaa tokkoof mooraa keessa tursuudhaaf baafte balaaleffachuudhaani. Wal waraansi Sudaan kibbaa keessatti adeemsifamaa jiru namoota hedduu lubbuu galaafate hedduummoo buqqiseera. Oduun isaatii kanaaf qabnu kanuma nagaadhaan nu bula.